Jaalalaa fi gammachuu hojii qabna malee dubbii hamtuu sagalee ol kaasu dubbachuu wajjin hin qabnu jechuudha. Kanaafuu ayyaana akka nama takkaa dubbii namaati dhagahii, dubbiiti jellee dhagahii. Ani ammoo hamtuun si godhe takka yoo jiraatte illee, akkuma kana haasoo kana keessa dubbadhetti, nama na himadhu, cal jettee moggaa hin deeminii. Mikinaata garuu itti mana kana deemte bichaa ammoo lafa keessa. Sagaraa kiyyaa argee Rabbi sumaanaaf kenne. Hedduu si jaaladha wayi kennaa koo jaalallee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam hordoftootaa fi kabajamtoota jirra jirtu? Alhamdulillah, anis jira gaa. Isinis baganaa jiraattan isin jecha. Akkuma beektan irraan tana maal qabatee dhufee jechuun keessan waan hafe hin qabne. Waan ani qabadhee dhufee wallaahi waan hedduu garaa nama nyaatu jechuudha. Maali jechuun keessan gaa. Numa jirti gaa. Akkasii hordoftoota kiyyaa, akkam isin, nageenaa qabdanii? Wallaahi anis nagaan qaba, alhamdulillah. Waan yeroo nu goote malee jechuudha. Akkuma isin beektan, naaf eeyyaan hedduu sababa faamii irra dhaabbannee jechuu hedduu walitti aarre. Maaliif sababni faamiidhaan maali? Akkuma viidiyoo kanaan duratti quba qabdanitti, maalii irratti walii galee naaf isin, akka isin faamii haakima geessite, faamii fuunee mana isaatti deebisnaa jechuu irratti walii galee quba qabdan gaa isinuu jechuudha. Faamiin haakima geessitee na biraa deemte. Gaafaan ani dalagaa silaa dhugaa biyya namaa kana keessatti namni dalagaa malee hin jiraatu. Ganama faamii haakima geessi jeetiin biraa deeme, haya naan jette jechuudha. Amma galgala giseen dhufuu faamii haakima hin geessiniin. Ayyaan maaliif faamii haakima hin geessin jennaan, ani silaa dhugaadha. Dumaashiin fi takka akkuma isin beektu, wallaahi dumaashiin obboleettooteeti. Akkasumatti nama beeka jechuudha. Faamiin obboleessa kiyya ta'ullee, akkuma isiinuu na caalaa hamtuu faamiidhaa hin feetu. Maaliif innillee yoo ka jibbu taate, isiin garuu hammeenya isaa hin feetu jechuudha. Akkasumatti anilleen yoon duraan kan hin jibbu taate, sababa naafi ayyaan jidduutti dubbii uumuu tureen ani kan hin jibbu yoo taatellee, sababaan ammoo ani akka gama isaa deebi'u maaltu na godhe? Miyyoo dhaltee kophaa mana ciistuutu akkaan ani isaaf mataa qaqqabadhee isa sossobee manatti galchuu na godhu jira jechuudha. Sababa kanatti ayyaan kalaas miyyoon tunis kophaa jirtiiti, dhaqiitii haakima geessi, tumaan kiyya kayinan tumeessa kalaxaa jeenii, haya jennee waliif galinaaf isiin akkasumatti maallaqa illee itti kennee haakima geessuudhaaf deemte jechuudha. Haakima geessee irratti walii galle jechuudha. Gizee haakima geessee irratti walii galleen, ani dalagaa deemee gizeen dhufuu mana hin jirtu ayyaan. Gizeen bilbiluu bilbila jalaan kaastu. Daraartuu bilbileen gaafadhee. Daraartuu ayyaan achiirti, achiis hin jirtu. Kunoo haala viidiyoo gadhiistee turte. Sababa naafi Aarif sababa faamii irratti wal lollee jettee jechuudha. Ani duba maaliif faamii haakima hin geessin jechuun naafisii walii galleeti. Hayaa irratti walii gallee wal loluu keenya maaltu fide? Mee yaa hordoftoota kiyya, dubbii sana mee ajaa'iba ilaala. Ani ayyaan akka nama takkaatti hedduun jaaladhaan, hedduun kabajaan, ni beektan isinillee. Warri koomantii jalatti ayyaan hin tuqin, ayyaan akkana, ani ayyaan illee hin tuqu, ganallee tuquuf hin taa'u. Maaliif yoo jettan, ayyaan naaf isiin akka haadhaa fi abbaa waliif taanee roorroo hunda jalaa baanee wal walitti hirkannee wajjin jiraachuu jirra jechuudha. Garuu isiin ammoo arraan tana gaafa lafaa kaatee mikinaata takka malee, dubbii takka malee, ani waan takka malee kan hin jiretti abadan faamiin akkamitti mana gala jechuudha qabdi moo maal irratti manaa deemuu dandeessi, uffata isii hundaa guurratte jechuudha. Manni qullaa kophaa natti dukkanaa'ee karaan deemu wallaalee jechuudha. Karaan deemu wallaalee gaafaan bilbiluuf sii balliseetii jiraadhu naan jette jechuudha. Sii balliseetii obboleessa keetii wajjin jiraadhu. Ani yookaan na qabadhu yookaan obboleessa kee qabadhu naan jette ayyaan lafaa kaatee. Mee yoo isin taate maal jette waan kana isin? Haati manaa ta'e, ani akkaan beekutti shamarran takka qaalii abbaa manaa isii gooti malee qaalii mataa isii bultee hin deemtu jechuudha. Waa hedduu jira waan ani asirratti hin dubbanne ammaan tanallee, wallaahi ani bas garuu amman dubbadhu fuula duraaf dubbachuun kiyya waan hafe hin qabne jechuudha. Waan baay'eetu jira naaf ayyaan jidduu, wallaahi laazim dhugaa dubbachuudhaaf. Akkasumatti dubbiin tun ani arra silaa dubbachuu illee hin fedhu ol ba'ee. Sababaa viidiyoo ishiin barte santu na dubbise malee waa'ee kanallee dubbachuu hin fedhu. Maaliif jennaan, hanga wanni tun gama takka baatee yookaan ammoo toltee yookaan ammoo isiin manatti deebite jechuu irrattiin viidiyoo illee maruu hin barbaanne. Silaa viidiyoo kan hin maree isin gadhiisu guyyaa kamisaa ture jechuudha. Kanarratti namni mee ani akkaan beekutti, wallaahi dubartiin takka eegee heerumtee abbaa warraa haadha warraa taatetti qaalii abbaa manaatiin deemti malee qaalii mataa isheetiin hin deemtu. Osoo akka feete taatee obboleessi kiyya kun itti roorrise illee na jalatti itti roorrisuu hin danda'u obboleessi kiyya. Dhufee isiitu jira, isiitu itti hin jiru. Wanta godhu jira, godhutti hin jiru. Nagayaan akka manatti gallee naa fi isin jechuun mana gallee isa mana galchinee akka inni miyyoo tanaa wajjin jiraatu hallii godhu jirra malee kana hundaa'u yaadutti hin jiru jechuun fi isin. Waan hammeenya kana hundaa'u dubbattee itti waan kana fiddu maaltu jira mee? Hammeenyi itti mana sitii si oofu maaltu jira? Niin tumee niin tumneen. Faamiin mana nu bira galaa nu bira hin galu. Kophaa jiraataan. Afaanumaan jechuu ture malee dhufee isii tanan tumne faamiin kun. Akka nama takkaatti isinuu gaarii yaaddeeti aariif eegaa ati isa haakima geessuun siif hin taane anaatu haakima geessettee qoma dhaattee, wallaahi ittiin gammade jechuudha. Gaafa isiin obboleessa kee eegamiite anaatu haakima geesse naan jettu hedduun itti gammadeen jechuudha. Garuu lafaa kaatee kee isa haakima geessiin achumaan cal jettee deemuun siidha ammoo hedduu garaa na muree jira ayyaan irraa. Isin garuu ani koomantii jalatti illee warri waa hedduu na dubbachuu jirtan ni jirtan. Ayyaan akkamitti tuyxa? Ayyaan obboleessa kee jettee akkamitti tuyxa? Ayyaan nama miskiina, nama hidhaa san keessa si bira dhaabbatee, nama waa meeqa si bira dhaabbatee. Ani isin caalaan beekan. Ayyaan dhugaadha, nama gaariidha. Nama na cinaa mush hidhaa bichaa mititi, nama waa hedduun na bira dhaabbachuu ture yoo dhugaa barbaadan jechuudha. Namni waa sii godhu osoo hin taane jaalattummaan isa qulqulluu namni sii kennee si wajjin deemee waan guddaadha. Ani isin caalaan beekaa, warri koomantiidhaan akkas jettanii na dubbachuu jirtanillee dogoggora yaaddan jeetiin isinitti hima. Maaliif, ani ayyaan tuqee hin beeku. Obboleessa kiyya, obboleessa kiyya irraa bu'i. Kanaan booda ayyaan naa fi obboleessi kiyya kun walitti fayyinee akka jaartii isaatti galu bichaa yaadna malee akka naa fi akka jaartii isaatti inni galuu yaaduu qabna malee hamtuun teenya ammoo haa haftu jenneeti walitti dubbachuu jirra malee, itti dubbachuu jiraan malee ani waan biraa takka illee ayyaan godhuu barbaadeeti miti, hordoftoota kiyya. Taquba qabaachuu qabdan garuu ammoo ani viidiyoo kanallee waan ol mareef ayyaan maaliin si godhe? Makiinaanitti manaa deemteef maali? Ani obboleessa kiyyaa jechaan si tumeeni? Miidhaan ani sirra geessiseen tamtu jira? Yoo dandeesse waasaappiidhaan rakkoon ani sirra geessise natti himi. Ammoo yoo natti himuu jibbiteen saayiboonni kiyya ni jiraniiti. Saayiboota kiyyatti himadhu. Saayiboonni kiyya haa na gaafatu jechuudha. Garuu ammoo ani waa hedduun dhagee jira. Waan sana ammoo yoo ati waan itti deemte lafan keenye ani ol bee dubbachuun kiyya ammoo waan hafa hin qabne jechuudha. Akkasii hordoftoota kiyyaa, ani haraxaniitis koomantiidhaan ayyaan siitti roorrisii, ayyaan siitu kan godhee jettanii dubbachuulleen keessanilleen dogoggora guddaa. Maaliif, namni akka jaarsaa fi jaartii wal beeku numan jiru abadan. Obboleessaa mitiiti, haadha abbaa kee caalaa namni amala keetis beeku haadha manaa keetii bichaadha. Haadha manaa sitti, haadha manaa keetis namni amala isiidhaa beeku abbaa manaa bichaadha. Maaliif jennaan, hamtuu siidhaa namni gizees gubbaa ol bee dubbatu gaariif godhee afaan deema dibatee ka'ee dubbatan. Garuu ammoo mana keessatti akkuma jette Oromoon jechuudha, akkam bulte gizee namaan jahan akka itti bulte nagaan hin bule jaa. Garuu ammoo akka itti bule abbaatu beeka jechuudha. Akkasuma haadha manaatii fi abbaa manaa jechuun gammachuudhaa fi gaddas walumaan qaban. Akkasumatti gubaa isaan keessa jirtuu fi beera taatullee waan isaan keessa jirtullee walumaan ukkaamsanii waan sana dabarsan jechuudha. Garuu namni ammoo fiigee alattis bahuu hin qabu. Jarjaree waayis dubbachuu hin qabu. Waan hin fakkaannes maqaa ifiitis balleessuu hin qabu. Ayyaan nama amala qabeettii, nama gaarii turteen. Garuu arraan tana lafaa kaatee ammoo akkanumatti cal jettee meeshaa isii guurrattee manaa deemuun hedduu dogoggora guddaadha. Hedduu waan hin fakkaanne akkuma koomantii jalatti barreessitanii yeroo hundina dubbachuu jirtanitti isinilleen warreen ayyaan hordoftoonni ayyaan jechuun warri ayyaan jaalatan akkuma kiyyaatti warra na caalaa jaalatan jee ani yaadutu jira. Koomantii jalatti barreessaaf, ayyaan nagaan manatti deebii, mana keetitti meekinaanni faamilaaf jecha manaa deemtuuf hin jirtu jaati itti dubbadha. Ani kana bichaadhaafin isin ol beefi sagalee kan isinii qabe malee waan biraa takkaafillee sagalee Viidiyoo tanallee isiniif hin marre jechuudha. Viidiyoo isinii waa'ee sila kanaa viidiyoo isinii maruu barbaadeeti miti. Akkamitti waan kana ol baatee dubbattee waan argattanillee jechuudha. Hordoftoota kiyya. Kanatti ani alhamdulillahi faamiliin fayyee jira. Faamilii wayyaa jira. Abrahaam Abdullaatti Abrahaam Abdullaa naa bilbilee ture irraan tanaa. Naa bilbilee faamiin akka walitti nu fayyisuu na dubbatee jira ji. Anillee wanni yaada kiyya keessa jiru naaf inni walitti fayyinee akka inni miyyoo deesse tana biratti akka galtuun barbaade jechuudha. Akka inni galuun barbaade jechuudha. Alhamdulillahi ani waa hunda caalaa mushu walaa taayyaanii walaa tiyyaa walaa tafaamiti kana kanaa miti. Ani waa hunda caalaa waa'ee nan barbaadu faamiin mana isaatti galee nagiyaa miyyoo hojii jiraachuudha. Inshaallah obboleeyyan kiyyaa rabbiin nuuf haa laaffisu faamii mana galuudhaas rabbi haa laaffisu. Mee haya faamiin mana galchuuf yaadamu maal tana? Ayyaaniin mana galchuuf yaadan. Mee isin mana naaf dhaame. Ayyaan rakkoo hin qabdu ni galti. Jireenyi kiyyaa naa wajjin jiraachuu barbaannaan ni galti manatti. Naa wajjin jiraachuu hin barbaaddu aadi. Murtii mataa siidhaa isiitu beeka. Garuu ani amma kaniin galchuudhaaf karoorarra jiru eenyu jettan faamii bichaadha. Daraartuu miyyoo miskiina san biratti kaniin galchuudhaaf ani cinqamu jiruun. Feetu isiin haa teessu yoo barbaadde illee ala. Yoo barbaadde ammoo nagaan mana sitti jechuudha. Namni tuqee ni jira namni tuqee takka illee hin jiru. Ani itti roorrisaa waan takka illee itti roorrisu leesh. Nagaan mana sii keessa galtee jiraatti malee dhaqee maaliif akkas taata maaliif jiraafisiin dubbii jaalalaa fi gammachuu hojii qabna malee dubbii hamtuu sagalee ol kaasu dubbachuu wajjin hin qabnu jechuudha. Kanaafuu ayyaana akka nama takkaa dubbii namaati dhagahii dubbiiti jellee dhagahii ani ammoo hamtuun si godhe takka yoo jiraatte illee akkuma kana haasoo kana keessa dubbadhetti namanni himadhuu cal jettee moggaa hin deeminii mikinaata garuu itti mana kana deemte bichaa ammoo lafa keessa. Yookaan ati haadha mana kiyyaa taatee fi waa ani haadha manaa keetii ta'ee kanarratti naafete ammoo waan takka murteessuu qabna jechuudha. Siigalee ani maaliif akka haadha tiyyaa akka haadha tiyyaa si godhadhee akka abbaa kiyyaa si godhadhee si wajjin deemuu ture. Bootaa guddaa siif kennee jechuudha. Maaliif bootaa guddaa sii kenne ati miskiinummaa keessi harkeeti malee silaa ati waan akkanaa kana yaaddee akkanatti ala baataa si beeki akkanatti qaama kiyya guutuu siif hin kennu ture yaanu halaalatti silaa sirraa dhaabbadhu ture yookaan jechuudha. Garuu ammoo eega akkana taatee sababa obboleessa kiyyaatiin garaa namuruu barbaadde ani abadan obboleessa kiyyaas sii fi obboleessa kiyyaas ija takkaan hin ilaalan. Maaliif ija takkaan ilaalan? Atis yoo gaarii taatee gaariidhaan deemte haadha manaa kiyyaati. Akkasumatti obboleessi kiyya garuu ammoo hamaas ta'us gaariis ta'us inni obboleessa kiyya. Lammaffaa miyyoo miskiinni jalaa qabu san ni agartaan garuu kan beekuu qabdu inni hammaatii alatti yoo ba'e ani hammaadhee si biraan deemu siin jaaladha siin kabaja akka nama takkaatti siin kunuunsuu yaada malee si miidhuu hin yaaduun. Akkasii itti yaadi garuu waan ol baatee dubbachuu fi kana kana osoo hin taane itti yaadi waa hundaa'u. Itti yaadiitti jiraadhu. Akkasi namni gaafa jiraatu bultii fi tolfatee bultii fi oogifachuudha yaada malee waan mogga moggaa dubbii xiqqishoo tana fuudhee hin deemu namni. Siif garaa miti. Dubbii namaa fuutee waa'ee faamitii hojii ol qabsiistee akkanatti mana keetii meeshaa godhatee deemuun kee kun ammoo yoo si baase yoo bareedaa siif ta'e yoo akki ammoo kophaa jiraachuun kunii fi bultii oogifatanii jiraachuun shamarran takkaaf bareedaa ta'e kana ammoo gaafuma sanii itti agartan. Kan silaa bultii hin qabne yaa rabbi bultii tiyya naaf kenni yaa rabbi bultii naa tolchi yaa rabbi jeeti rabbi kadhatee bultii barbaadan. Ati garuu ammoo ana kasi kunuunsu. Haa akka burcuqqootti hin cabin hin cabin jee akka daawwitiitti si qabee si hin deemu. Hamaa na gootee ala bahuun kee garuu obboleessa kiyyaa wajjin wal qabsiistee halaqa guddaadha kun. Akkasii akka nama takkaatti haadha manaa tiyyaa gaarii si dubbadheetiin jira. Akkaan si dubbadhus waa hundas keessa fixadheetiin jira. Akkanaa hordoftoota kiyyaa. Wallaahi narallee ilaalinaadha. Ani yoon badii qabaadhes koomentii jalatti aariif ati badii qabda jaanat dubbadha. Badii tiyya ammoo irraa hin deebi'e yoon badii qabaadhe jechuudha. Garuu ammoo namni obboleessa fiitii akkana akkana jee dubbachuu yoo badii taate namuraa isinillee. Akkasumatti warreen as keessa jirtanillee Badiin tun jiraannaan nan muruu qabdan. Akkasii obboleessa kiyyaa, akkasii hordoftoota kiyyaa, waan kanatti aanuun maal akkaan qabadhee isin dhiyaadhu yookaan maal akka naaf ayyaana dhageenye qabadhee isin dhiyaadha hangasuu.